Qophii keenya sangasaarraa deebinee dhufneerra. Qophii kana qopheessanii kan nu biraan ga'aniifis Waaqayyoon sagalee jireenyaa sana dhageessisu. Nutis immoo kan dhageenyeen firii gaarii argamsiisnee jiraataa manasaa dhaaltuu mootummaa isaa akka taanuuf Waaqayyoon hunduma keenya nu haa gargaaru. Gara qophii keenyattaa nutti haceenu. Qophii keenyattaa nu kan taasifanne lallaba wangeelaati. Lallaba wangeelaa kanas barsiisaan keenya mata duree Waaqayyoon qulqulloota isaa irratti dinqiidha mata duree jedhutiin kan nu barsiisan ta'a. Barsiisaa keenyaaf afaan itti dubbatan nuuf immoo qalbiittiin qalbeeffannu Waaqayyoon hunduma keenyaaf haa kennu. Mee garuma barumsaatti haceenu irra deebi'uudhaan turtiin keessan nu faana haa ta'u. Maqaa abbaa, maqaa ilmaa, maqaa hafuura qulqulluu, waaqa tokkoon, ameen. Jaalatamtoota maatii Waaqayyoo, nagaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin akkam jirtu. Cubbuu keenyaaf irraa daddarbaa keenya hundumaa nu dhiisee jaalala isaaf dhiifama isaatiin yoonaan kan nu ga'e Waaqni abboota keenyaa kan galatoome kan eebbifame nuuf haa ta'u. Baga ayyaana qulqulluu Gabreeliif isin gahee nu gahe akka fedha Waaqayyootti barnoonni keenyi har'aa Waaqayyoo qulqulloota isaa irratti dinqiidha isa jedhu ta'a. Faarsaa Daawit faarsaa 67 lakkoofsa 35 kana kan dubbate kan Waaqayyo mootummaadhaaf isa muude akka laphee koo ilma isee Daawitiin nan argadhe jedhee kan dhugaa bahee fi qulqulluu mootii Daawitidha. Mootiin Daawit yommuu Waaqayyo qulqulloota isaa irratti dinqiidha jedhee dubbatu uumamtoota isaaf keessumattuu warreen Waaqayyoon waaqeffataniif Waaqayyoodhaaf foo'amanii bahaniif Waaqayyo jaalala guddaa kennaa guddaa jajjabina guddaa kabaja guddaa isaanii waan kenneef yeroo hundaa jaalala isaa kana ibsuudhaaf waan Waaqayyo isaanii oole oolmaa isaanii oole galataan Waaqayyoon ni galateeffata ture. Kanaaf egaa kabajnis ulfinnis jajjabinnis hundumtuu kan argamu namoota irraa osoo hin taane Waaqayyoo irraa akka ta'e irra deddeebi'ee qulqulluun Daawit dubbateera jechuudha. Waaqayyo qulqulloota isaa irratti dinqii hojjechuudhaan qulqulloota isaa irratti kabajaan mul'achuudhaan ulfinaan mul'achuudhaan dinqii adda addaa hojjeta. Warreen dhukkubsatan qulqulloota isaa irra bulee ni fayyisa. Warreen dhiphatan qulqulloota isaa irra bulee dhiphina keessaatii isaan baasee isaan jajjabeessa. Warreen kennaa dhaban illee karaa qulqulloota isaa kennaa isaaniif kenna jechuudha. Kanaaf qulqulluun Daawit qulqulloota isaa irratti Waaqayyo dinqiidha kan jedhe. Kana darbee bara rakkoon guddaan saba Waaqayyoo irratti gahellee raajii adda addaatiin namoota kakaase saba Israa'eliin bilisa waan baaseef kanaaf qulqulluun Daawit Waaqayyo namoota isaa qulqulloota isaa filataman irra bulee dinqiidhaan rakkinoota keenya keessaa nu baasee jedhee kan dubbatu. Inni guddaan kan beekamudha. Sabni Israa'el Gibsi keessatti yeroo baay'ee garbummaadhaan tureera.
Waaqayyo achi keessaa kan isaan baase karaa qulqulluu Museeti. Musee irra bulee, Musee irra dinqii isaa agarsiise, saba Israa'eliin Gibsii baasee gara Kanaanitti galcheera jechuudha. Dinqii isa jedhu haala kanaan yoo ilaalle akka mana kiristaana keenyaatti adoolessa 19 ayyaanni qulqulluu Gabreelii ni kabajama. Ayyaanni qulqulluu Gabreelii immoo kan kabajamu kiristaanota Qirqoosii fi Iyyaluxaa jedhamanii dhalattoota Roomaa ta'anii waaqayyoof malee waaqa tolfamaaf jilbi keenyi hin jilbeeffatu, hin waaqeffatu gatii jedhaniif gidiraa isaanirratti ka'een mootonni baay'een waaqa tolfamaa waaqeffachaa turan. Uummanni isaaniis immoo warri biyya sana keessa jiranis immoo mootonni isaanii waaqa tolfamaa dhaaban sanaaf yoo jilbeeffatan malee, yoo waaqeffatan malee biyya sana keessatti jiraachuunis ta'e jireenya hawaasummaa gaggeessuun waan hin danda'amneef, waan dhorkaa ta'eef warreen waaqayyoon amananii, waaqayyoof foo'amanii, kan waaqeffatan waaqayyoon warreen ta'an immoo yookaan ni ari'atamu yookaanis immoo wareegamummaa ni fudhatu jechuudha. Kanatu isaan mudata waan lamaan kana. Yookaan waaqayyoon gananii hojii biyya lafaa keessatti hojii mootummaa hojjetanii bulchitoota isaanii, mootota isaanii gammachiisudha. Waaqa tolfamaa sanaaf sagaduudhaan jechuudha. Yookaanis immoo waaqayyoon amananii waaqayyoof malee eenyuuf hin jilbeeffannu jedhanii amantaa isaaniif waaqa isaaniif dhugaa ba'uudha. Warreen waaqayyoof foo'aman, warreen waaqayyoof foo'amanii ani kanneen waaqeffadhu waaqayyoodha ammas carraa lama qabu. Inni tokkoffaan godaansa. Biyyaa ari'amu, mana isaanii, maatii isaanii, qe'ee isaanii, firoottan isaanii dhiisanii, qabeenya isaanii dhiisanii, kan itti dadhaban dhiisanii, bakka itti gammadanii jiraatan dhiisanii, waaqayyoon duwwaa qabatanii, maqaa waaqayyoo duwwaa qabataniitii godaanuudha. Beela'uudha. Dadhabbii baay'ee keessa otoo jiranii gara waaqayyootti deemuudha. Addunyaa kana dhiisanii deemuudha. Baay'een isaanii maqaa waaqayyo duwwaa nyaata godhatanii, uffata godhatanii, fira godhatanii, waaqayyoon fira godhatanii kan godaanan baay'eetu jiru. Abdii isaanii isa mootummaa isa guddaa isa caalu, jireenya isa mootummaa biyya lafaa kana otoo hin taane isa mootummaa biyya gubbaa isa samii abdii godhachuudhaan kan godaanan baay'eedha. Isaan kana keessaati haati keenyi qulqulleettiin Iyyaluxaa fi ilmi ishee Qirqoos isaan tokkodha. Egaa manni kiristaanaa guyyaa hundeeffama isheetii kaase gidiraa baay'ee keessa kan dabartedha. Hundeeffamni ishees dhiiga gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Dhiigaan kan hundeeffame. Lola'iinsa dhiiga gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan hundeeffame waan ta'eedhaaf warreen kiristoositti amane hundumtummoo gidiraa Yesuus Kiristoos arge argaati jiru jechuudha. Warreen kiristoositti amanan hundumtu karaa mootota isaanii, karaa mootota biyya lafaa jechuudha, gidiraa baay'ee arganiiru. Isheenis immoo akkasuma. Ajajaan waraana biyya Roomaa waaqa tolfamaa nuti dhaabnetti yoo waaqeffatte malee jiraachuu hin dandeessu jennaan, isheeniif ilmishee lakki nuti kan waaqeffannu, kan siifi ana dhuume, kan samii fi lafa uume, kan laggeen qilleensa addunyaa kana isa dhuume malee isa harki namootaa uuman isaaf hin jilbeeffannu. Atillee waaqaan otoo waaqeffatte siif gaariidha malee nuti gara waaqa tolfamaatti dhaabdetti hin jilbeeffannu jedhanii dhugaa ba'an. Yeroo kana taanaan ni ajjeefamtu. Isheen immoo sodaatte. Ilma mucaa
waggaa sadii ta'ee qabdi. Kanaaf sodaatte haadhata. Garaa haadhaati. Garaa laafte. Mucaa koo na jala ajjeesu jette. Haala kanaan egaa qulqulleettiin iyyaluu ta'a. Biyya isheetii, maatii isheetii foo'amtee waaqayyoof jecha. Waaqayyoof adda baatee roomaarraa baateetii godaantee jedha. Egaa akka qulqulluun Phaawulos ergaasaa gara saba Roomaa boqonnaa 11 lakkoofsa 37 irratti dubbatetti warreen kiristoositti amanan amantaa isaaniitti gatii cimaniif baay'een isaanii ibiddaan gubataniiru. Baay'een isaanii magaaziidhaan lamatti tarsa'aniiru. Baay'een isaanii dhiigni isaanii lola'eera. Baay'een isaanii bineensotaan nyaatamaniiru. Baay'een isaanii dhakaadhaan daakamanii akka hin taane ta'aniiru. Kuni jaalala Waaqayyoo irraa qabaniin gooftaan keenya Yesuus Kiristoos oolmaa kana caalu waan ooleefiif dhiigni isaanii dhiiga Kiristoos hin caalu. Jaalalli isaanii jaalala Kiristoos hin caalu. Hamma danda'ani garuu hamma humna isaanii garuu Waaqayyoo ala jilbi keenyi hin jilbeeffatu. Waaqayyoo ala hin waaqeffannu gatii jedhaniif of irratti garaa jabaatanii morma isaanii albeedhaaf qaraaf laatanii jechuudha. Abbaan Hiriyaaqoos qiddaasee maaramii irratti abbaa fi ilmi afurri qulqulluu garaa ni jabeessu jedha. Abbaan ilmi afurri qulqulluu garaa ni jabeessu. Maaliif garaa jabeessu yoo jenne yommuu gidiraan akkasii waaqa kee ganiitii waaqa tolfammaa waaqeffadhu yommuu jedhamanii kiristaanonni garaan isaanii akka ofirratti jabaatuuf amanamummaa isaanii lubbuu isaanii dabarsanii waaqa isaanii kennuudhaaf akka garaan isaanii ofirratti cimu godhanii amantaadhaan akka dhaabbatan ni taasisu jechuu isaati. Haaluma kanaan egaa qulqulloota irratti Waaqayyo dinqii hojjete. Waaqayyo dinqii hojjete qulqulloota isaa kan ni fayyisu jechuudha. Egaa maaliree balleessaan qulqulloota kana? Biyya sana irratti waan isaan balleessan hin jiru. Yakki isaan hojjetan hin jiru. Garuu Waaqayyoon duwwaa waaqeffannaa gatii jedhaniif. Iyyesuus Kiristoos Waaqayyoodha. Inni ilma waaqaati. Foon uffatee nu fayyisuuf mul'ate. Kanaa ala garuu waaqa biraa hin qabnu. Kan waaqeffannus kan sagannuufis isa waan ta'eedhaaf isa ala hin sagannu jedhan. Kana kan balleessaa ta'etti lakkaa'ame jechuudha. Kana inni kan morma isaanii kutsiise. Kana inni isaan ibiddaatiin akka gubatan magaaziidhaan akka tarsa'an kan isaan taasise maqaa gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos waan qabataniifidha. Waaqayyoon hin gannu, Kiristoosiin hin gannu gatii jedhaniif. Ammayyuu namoonni baay'een haala kana keessatti ni jiru jechuudha. Manni kiristaanaa har'as akkuma yeroo sanaa gubachaa jirti. Manni kiristaanaa har'as akkuma yeroo sanaa diigamaati jirti. Qaama sillaasee kan ta'e, mana sillaasee, bultoo sillaasee kan ta'e dhalli namaa akka hin taanetti dhakaatiin reebame, albeetiin qalame, dhakaatiin daakame. Hafaa jira har'as. Yoo amantan malee, yoo maatafa keessan, morma keessan irraa kuttan malee hin fayyitanii, ni duutu, si dhajjeessina yommuu jedhan morma keenya faana fudhadhaa malee maatafa keenya hin kunnu, amantaa keenya hin dhiisu jedhanii bara ammaa kana keessattis illee wareegamummaa kana kan fudhatan keessumattu Waaqayyoon kan waaqeffatan wareegamtoonni baay'een ni jiru jechuudha. Egaa haati keenya qulqulleetti iyyaluudhaan egaa baatee biyya isheetii baatee yommuu baqattee deemtu biyya isheen itti baqatte sanatti ajajaan waraanaa inni ishee ari'ate suni ammas ishee argate ishee gaafate jedhe akkas jedhee ishee gaafate ammas achuma jirtamoo haala kamiin jiraatta waaqeffannaan kee eenyuuni eenyuun waaqeffatta kan amantu eenyuuni jedhe isheen egaa baqattee dhufteetti ture. Ishee mucaa koo fayyifadheeraa warree ajjeestota irraa fagaadheera jettee ture kan ta'e kan isheen yaaddee ture. Amma garuu mootichi sun ishee erge jechuudha. Ajajaan sun ishee erge. Kanaaf yaadde deebisu sodaatte
mucaashee akka jalaan ajjeesneef saba Waaqayyoo ijoollota keenya maatii keenya hundumaa dabarsinee Waaqayyoof kennuudha malee sodaachuun nu hin barbaachisu. Kan Waaqayyoo jedhee ni ta'a. Kan Waaqayyoo hin jenne hin ta'u. Dursa kan kennuu qabnu Waaqayyoodhaaf malee maatii keenyaaf miti. Namni na jaallachuu barbaadu maatiisaa haa dhiisu, na duukaa haa bu'udha. Fannoo baatee na duukaa haa bu'udha kan jedhu. Sodaattee maal jette? Lakki gaaffii kana dhimmatiin gaafatteef gaaffii kana deebisuu hin danda'u. Garuu ilmi koo jira. Inni immoo waggaa sadiidha umuriinsaa. Mucaan koo kuni gaaffii ati gaafatteef deebii siif kenna, isa waamsisii gaafadhu jetteen. Qondaaltota isaa waamee mucaa sana fichiisee gaafate. Mucaa bareedaa, gammadaa nanaa, akkam jirtaa, nagaa keetiyoo jedhee gaafate. Eeyyeen galanni Waaqayyoof haa ta'u, ani nagaa kooti. Nageenyi koo Waaqayyoon kan eegamedha. Sodaa tokkollee hin qabu jedhe. Siif garuu, ati garuu nagaa hin qabdu dhugaadha. Ati garuu nagaa hin qabdu. Gammachuun laphee kee keessa hin jiru. Dhimmi itti gammaddu hundumtuu kan dhugumaan si gammachiisu miti. Isin waaqa isin uume dhiistanii waaqa tolfamaa waaqeffattan namoota warra Waaqayyo isaan uume isa malee hin waaqeffannu warreen jedhan immoo ari'attanii biyyaa baastanii warra kaaniinis immoo ajjeestanii boollatti naqxanii. Haala kanaan akkamitti isin gammachuun isiniif ta'a? Siif kan ta'u boo'icha bara bara bakka ilkaan itti wal qaran bakka dukkanaatti siif ta'a. Kan siif qophaa'e isa kanadha jedheetii jedha seenaansa. Mootota isaanii, waaqa tolfamaa isaanii fi qondaaltota isaanii sodaa tokko malee ciminaaf jabinaan fuundura ajajaa sana dhaabbatee Waaqayyoof dhugaa ba'e. Waaqayyoon amanaa jedhe. Waaqa tolfamaa hidhamaniinaa kan jedhe dhugaa ba'e. Mucaa waggaa sadiiti. Kuni dinqiidha. Akkasumatti yommuu yaannu mucaan waggaa sadii reefu afaanillee sirriitti hin hiikkatu. Afurri qulqulluu irra bulee jedha yeroo kana. Afurri qulqulluu irra bulee jabinaaf cimina kenneefii jedha. Ilaala. Namni yommuu gidirfamu, namni yommuu Waaqayyoodhaaf adda ba'u, namni waaqa waaqeffate sana yommuu dhugaa bahuu fi haga du'aatti yommuu maqaa isaa qabatee yommuu deemu afurri qulqulluu irra bula jabina cimina kennaaf jechuudha. Afurri qulqulluu nyaataaf dhugaatiidhaan gammachuu du'aatiin kan mul'atu miti. Namootarra kan bulu wareegamummaa akkasiitiin dhugaa bahummaa akkasiitiinidha afurri qulqulluu namootarra kan bulu jechuudha. Isa booddee dhagaa afurri qulqulluu irra bule cimina kenneefii jedha. Yeroo kanatti ajajaan sun baay'ee aare. Kanaaf maal godhe? Haga ammaatti namoonni kan ittiin hin gidirfamneen meeshaalee adda addaa walitti qabatee gidira adda addaatiin mucaan sun kan hin dandeenyeetiin baay'ee gidirsee qaama isaanii kukkuteedha haadhaaf ilma. Ija isaanii jaamsee qaama isaanii kukkutee ija isaanii jajjaamsee. Dhakaatiin reebamanii baay'ee dadhabanii kana yommuu taasisu namoonni baay'een mucaa kana gaaffii fi deebii mucaa kanaa fi ajajaa kana ilaaluudhaaf namoonni baay'ee walitti qabamanii ture. Mucaa kana sodaachisuudhaan warri kaanis akka sodaataniif gochuudhaaf namoonni baay'ee akka waamamanii dhufan godhee tureeti. Amantaadhaan dhaabbachuu san arge. Gidiraa baay'ee keessa darbuu isaa arge. Waaqayyo immoo gidiraa sana keessaati osoo waa tokko hin ta'in isaan baasuu isaa uummanni arge hundumtu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos Waaqayyo ilma waaqaati. Kan uume isa masiichi inni dhugaa isadha. Isatti ni amanna. Waaqni keenya isadha. Isa waaqeffanna jedhanii amananii ajajaa sana hundatti dubbataniidha. Ilaala. Kun dinqiidha. Waaqayyo qulqulloota isaa irratti dinqiidha kan jedhame sababa kanaaf. Mucaa kana kaaseeti gaa isaan kiristaanota ari'achuuf kiristaanota addunyaa kana keessaati baasuuf amantaan kiristaanummaa waaqayyotti amanuun akka badu gochuudhaaf mootonni baay'een ka'aniiru kanneen akka Neeroon Qeesaar
kanneen akka Trajan, kanneen akka Dimtianos warri jedhaman mana kiristaanaa ifaa ifatti labsiidhaan cufuudhaan kan kaayyeeffatan baay'een ka'aniiru. Isaan seenaa ta'anii darbaniiru. Garuu manni kiristaanaa har'ayyuu ni jiraatte jechuudha. Har'ayyuu ni jirte jechuudha. Dhiiga Waaqayyootiin waan hundeeffamteef balballi si'oolillee ishee hin danda'u jechuudha. Ishee hin danda'u. Qiirqoosiin deebisuudhaaf jecha ajajaan kun hojii hojjeteen namoonni baay'een itti amananii maqaa kiristoosiitiin wareegamummaa fudhatanii jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kiristaanummaan haala kanaan babal'ateedha. Haala kanaan wareegamummaa haala kanaan dhugaa bahummaan haala kanaan babal'ateetu gaa. Manni kiristaanaa har'a kan jirtu baraan kan jiraattu kan taate jechuudha. Ammas immoo gidiraa baay'eetti baay'isee ilaalaaga. Gidiraa baay'eetti baay'isee. Amma immoo karaa adda ta'eetiin isaan adabuu barbaadeedha. Maal godhee? Barmeela guddaa bishaan danfisiiseetu bishaan danfaa sana keessatti isaan kaa'ee isaan ajjeesuu barbaade jechuudha. Isaan affeeluu barbaade. Lubbuu isaanii haala kanaan baasuu barbaade jechuudha. Barmeelli guddaa dhufee ibiddi walitti qabatee bishaan itti naqamee bishaan sun baay'ee danfeedha. Yommuu danfu haati isaa iyyaluudhaan baay'ee ni sodaatteedha. Maaliif sagaleen danfa isaa sun illee akka qaqawweessa gannaa ni ta'e jechuudha. Ganna keessatti yommuu bokkaan roobu jechuudha qaqawweessa samiirraa baay'een sagaleen isaa baay'ee nama sodaachisudha. Kan hin naane hin jiru nama naasisa jechuudha. Haala kanaan ishee sodaachiseedha. Yeroo kana xinnoo sodaatte abdii hin qabnu jette hin sodaatteedha. Yommuu sana haadha koo kottugaa jabaadhu wareegamummaa keenya kanaan raawwachuun nurraa eegama jedhee kottu seenne jennaan ni sodaatte. Gara Waaqayyootti ol ilaale. Yaa Waaqa koo anaan fayyistee isheen akka du'a bara baraa akka hin duuneef hadaraa kee laphee ishee deebisiiti. Dhuguma jireenya gara fuunduraatti nuti argannu isheetti agarsiisi. Amantaa keetiin akka cimtu ishee taasisi jedhe. Afaan ijoollee keessaati dubbiin akkasii bahuun kan barame miti. Waaqayyoof garuu kun hin danda'ama jechuudha. Namoota warra amantaadhaaf ta'aniif garuu namoonni warri hafuura qulqulluudhaan guutaman garuu kanaafi kanaa oolillee ni hojjetu jechuudha. Ni kadhata. Waaqayyo laphee ishee banee samii keessatti warreen dhugaa baatotaaf manni hafuura qulqulluu qophaa'ee fi kabajni qophaa'ee fi jiru isa baneetti agarsiise. Yeroo sana dhugumaan baay'ee gammadde. Dadhabbinni keenya baay'een rakkoon keenya inni guddaan yommuu gidiraan nu mudatu gidiraa booda jireenya argannu sana gatii hin ilaalleef ni sodaanne jechuudha. Kana booddee isheen gammaddeetu kottu mucaa koo ati kana booddee ilma kootoon taane anatu intala keeti ati immoo abbaa kooti waan ta'eedhaaf kootti wareegamummaa keenya kabajaanni fudhanneetteeti ibidda sana keessa bishaan danfaa sana keessa seente jechuudha. Yeroo sana ergamaa Waaqayyoo inni guddaan hangafti ergamootaa kan ta'e qulqulluun Gabreelii samiirraa gadi dhufeetu fannoo isaatiin yommuu barmeela sana tuqu yeroo sanatti bishaan baay'ee danfaa ta'e nama gubee lubbuu nama ajjeesu ture isa sana diilalleesse. Haala kanaa Waaqayyo iyyaluuxaa fi Qirqoosiin du'arraatii isaan baase. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Har'as Waaqayyo ni hojjeta. Har'as Waaqayyo nu duukaa jira. Nutu Waaqayyo duukaa hin buunu malee. Waanuma xinnoo tokko illee yoo yaalle amantaa keenyaan xinnoo tokko yoo yaalle yoo Waaqayyo wajjin buune Waaqayyo afurri qulqulluu nu gargaara. Nu cimsa jechuudha. Karaa qulqulluu Gabreelii. Qulqulluun Gabreelii kana duwwaa miti kan hojjete. Baay'ee hojjeteera. Namoota Waaqayyo wajjin ta'an baay'ee isaanii fayyiseera jechuudha. Namni Waaqayyo wajjin yommuu ta'u afurri qulqulluu irra bulaa kana booda wanti isaan sodaachisu tokkollee hin jiru. Inni guddaan garuu wareegamummaa booddee jireenya jiru qalbeeffachuu hubachuun kiristaanota irraa ni eegama jechuudha. Kana barraan duuni unuuf ceesisa malee dildila malee
du'a barabaraa miti. Dildila gara jireenya barabaraatti itti ceenudha malee kan nama sodaachisu miti. Kana qalbeeffachuudhaan egaa dhugaa baatonni Waaqayyo addunyaa kana jibbanii kan isaan dhiisan jechuudha. Qulqulluun Efreem galata maaramii kamisaarratti wareegamtoonni dhugumatti miidhagina addunyaa kanaa tuffatanii dhiiga isaanii Waaqayyoodhaaf jedhanii dhangalaasanii mootummaa Waaqayyoodhaafis jedhanii du'a hadhaawaa obsanii jedha. Du'a hadhaawaa ta'ellee mootummaa Waaqayyoodhaaf, Waaqayyoodhaaf jedhanii dhiiga isaanii dhangalaasan. Du'a hadhaawaa ta'ellee mootummaa Waaqayyoo dhaaluudhaaf jecha immoo maal ta'an? Du'a hadhaawaa kana obsanii jedheetu ni dubbatu. Kanaaf yommuu nuti Waaqayyo wajjin jirru ergamoonni Waaqayyo nu wajjin jiraatu jechuudha. Ergamoonni Waaqayyo yommuu nu wajjin jiraatan immoo kan nu sodaachisu tokkollee hin jiru jechuudha. Ati yoo na faana taate gaaddisa du'aa jalallee yoo hin seene kan na sodaachisu tokkollee hin jiru akkuma jedhee qulqulluun Daawit Waaqayyo nu wajjin jiraannaan kan nu sodaachisu tokkollee hin jiru. Nuti amantaan keenya Waaqayyo wajjin ta'uun nurraa eegame jechuudha. Egaa har'as wareegamummaan nurraa eegamu baay'eedha. Har'as ahizaabota fuunduratti Waaqayyoon labsuun barbaachisaadha. Amantaa keenya labsuun barbaachisaadha. Warreen hin amannetti immoo sagalee Waaqayyoo himuun ni barbaachisaadha. Warreen immoo amantaa keessan dhiistan malee sin ajjeesna warreen jedhaniif immoo morma keenya kennine Waaqayyoof dhugaa baane wareegamummaa kabajaa fudhanna malee nuti akka isaanii albee fi qawwee qabannee isaan wajjin dirree waraanaa hin seennu. Kanaaf kan nurraa eegamu nuti amantaatiin cimuudha. Yommuu kana ergamoonni Waaqayyoo nu tajaajiluudhaaf, nu gargaaruudhaaf ni dhufu. Ergamoonni Waaqayyoo nu tajaajilu, nu fayyisu. Kanaaf ummata Waaqayyoo, jaalatamtoota maatii Waaqayyoo amantiidhaan cimuun jaalalli Waaqayyoo unuuf godhe kan itti mul'isu waan ta'eedhaaf haala kanaan amantaa keenyatti cimnee hagama wareegumummaatti illee amantaadhaan cimnee Waaqayyoon eeggachuun nu barbaachisa jechuudha. Waaqayyo qulqulloota isaa irratti dinqiidhaa kan nu barsiise Waaqni abbootii keenyaa kan galatoomee nuufaa ta'u haa turu.